jireenyan jiraadhu gajjallaa jireenyan jiru hin jedhin geengoo rakkinaa lixeera ba'uuf karaan qabu kan jettu funyoo rakkina kee waaqayyoon kutaa cinaacha kee quuqqaa jireenyaarra ciibsaan tursu inni jireenya deemsa dadhabee quphane kaasa dhugaa badee fuudhee mul'isa lafee cabe wallaanee fayyisa waaqayyo nuuf yaada gaarii qaba. Eeyyee waaqayyo karoora moo'ichaa nuuf qaba gammachuun goofticha beekuu keessaa dhufa tokko tokko gaafuman amane nammaara jedha hammaaramuu dhiisuu danda'a obsi arra boojuu kam jala yoo jiraanne iyyuu waaqayyo gaaf tokko isa boojuu deebisu nu keessaa hin kaasa jedhanii sammuu isaanii amansiisaniiru Israa'eloonni amma yeroo kana rakkina kam jala yoo jiraatte iyyuu furmaata sii kennuuf waaqayyo dubbiisaaf amanamaadha. Aanaa Israa'elootaa kan dhaga'e ana jedhe waaqayyo hin dhagaa galgalaaf ganamni kee aarii kan ta'e jireenya hin tasgabboofne jeeqamaa keessa kan jiraatu naammi janne haallin keessa jiru naan taane jechuun kan of si jibbisiisu gara waaqayyotti waaqayyo dubbiisaaf amanamaadha. Gara barri harka kee afaan kee irra kaa'u abdiin kutatin ittiin sii dhiyeef ittiin siin bari'u. Wanti garaa namaa madeessu maaliif kakuu dursaan jedhin arfii si waraane kan sitti buqqisu gooftaan danda'aadha. Dhagaan burrusaan rukutamee mana ijaara. Sibiila gara qara barbaanneetti kan nuyi deebifnu abidda buusuu fi burrusaan tumuu booddeedha. Harraban dadhabe jechan natti cime mul'ata baadheen gatame karaan eeggadhee cufame riyaadhaan tuffatame hawaasaan nuffame hin jedhin. Balbala rakkinaa sitti gad deebisuu waaqayyo ukkaamsee si ajjeesuu miti. Abjuuna jiraatu warra wanti qabatamaan harka keenya keessa hin jiru yoo ta'e illee abdii qarmii nu funaansisa. Ga'umsa keenyaaf ka'umsa keenyatu murteessaadha jabaa wajjin kaan irra hin nyaatamnu. Isa si garboomfate dha'een harkaa si baafadha inni jedhe waaqayyo dubbiinsaa amansiisaadha. Olshaadhaaf okkalshaadhaa lanamaa ka'umsaaf ga'umsaa koo ganamaa Yesuus. Jaalatama olshaadhaaf okkalshaadhaa lanama ka'umsaaf ga'umsaa koo ganama Yesuus jaalatama. Ani waaqayyoodha jedhee Museetti kan inni dubbateef inni lammaffaan saba sana boqochiisuu kan danda'u isa akka ta'e barsiisuudhaafi. Warri beekumsa dandeettii qabeenyaaf humna isaanii amanatan gara isaatti akka deebi'an waaqayyo barbaadeera. Mana ijaarrattee gaa'ila dhaabbattee nama yeroo taate beekumsaan fagaattee qabeenya horattee camaddee qotattee ammayyuu hin boqonne haaraan galfanne uffee jettee hin teenye erga taate isa boqonnaa siif kennuu danda'u waaqayyotti maaf of hin dhiiftu? Bara kee wallaansoo cimaan dabarsitee haala mijataa utuu eeggattu faallaa isa eeggatteen deebii kan argatte madda jireenyaa isa ta'e karaa waaqayyoo malee eenyullee jireenyatti gammaduu akka hin dandeenye beeki. Bara hundumtuu jireenya fooyyeffachuuf fiigu karaan dhiphaadha. Biyya lafaa hanga jiraannutti rakkina yoo qabaanne iyyuu wanti biyya lafaa kana keessatti nurra ga'u Kiristoosiin kan arganne nagaa keenya hin booressin. Dhaloota kana boqochiisuu kan danda'u kan biliif daana'uun fixu miti. Isa omtuu kan hin dhimne waaqayyoodha malee agam qabeenyaan beekamnu iyyuu sammuun keenya boqochuu hin danda'u. Garaan keenya waaqayyoon qofaatti akka boqotutti hojjetame hoo. Fedhii kee yommuu guuttattu jaalallee kee fudhattee bakka bashannanaa yommuu deemtu nan boqodha jettee galaana yommuu daattu nama yeelloon beenne warra qullaa yaa'u yommuu laaltu fedhiin kee sii guutee waan ara galfatte sitti fakkaata. Yeroo muraasa booda gara kophaa keetti yommuu deebitu yaaddoo sirraa wal qaba. Waan qaqqabuu hin dandeenyetti si hiixachiisa. Gaafa isa dhabdu immoo jireenyarra du'a si filachiisa. Jiruuf jireenya kee goolamaa ta'a. Nagaan kees boora'aa ta'a. Kun kana ta'uu kan danda'e mul'anni jireenya kee waan sirraa cufameefidha. Amma garuu waaqayyo sirraa banuu barbaadeera.
Si boqochiisuu kan danda'u Waaqayyoon ta'uu beeki waaqeffadhu. Lafa Waaqayyo jiru, hojii Waaqayyo keessa jiru filataa jiru warri hubatan. Waaqayyo isa dhugaa waaqessuun jireenya. Solomoon waan lapheef sammuun isaa barbaade kamiyyuu gochuuf kan isa dandeessisu karaa faboo guddaa qaba ture. Kun ta'ee utuu jiruu deebii yaadni garaasaa fedhiisaaf kennu madaaluuf murteeffate. Gara itti isa baasu yoo hubate malee fedhiisaaf nama deebii laanne ture. Haala amma keessa jirru keessaa olaantummaan kan nu baasuu danda'u Waaqayyoon ta'uu isaa hubannu. The Wall Street Journal gaazexaa jedhu irratti namni barreeffama dhiyeessu tokko akkas jedhe. Qarshiin jireenya bara baraatii alaa iddoo hundumaatiin kan nama ga'uu fi waraqaa darbii biyyoolessaati. Gammachuurraa kan hafe hundaa kennuuf dhiyeessaa biyyoolessaati jedhee ibse. Jireenya bara baraa gammachuuf nagaan kennaa Waaqayyo akka ta'an kanarraallee hubachuun hin danda'ama. Israa'eloonni laga dandeettiif qabeenyaan hin baane keessaa Waaqayyoon ba'ani. Humni kee muraasa yoo ta'e iyyuu Waaqayyo si baasa. Dhaloonni kun boqonnaa barbaada garuu Waaqayyo irraa galagalee jiraata taanaan hin boqotin hafa. Gaafa Waaqayyo harka nama qabu muka gaaguraarraa kufanii hafu balaa konkolaataa of kalu. Dhaloonni Waaqayyo taare garuu barcumarraa kufee du'a. Jireenyi keenya boqonnaa akka argatuuf harka Waaqayyo irratti hafuun gaariidha. Yeroo Waaqayyo siif loluun dabartu yoo ta'e gaafa inni si dhiisu bineensa hamaatu si nyaata. Boqonnaa kan sii kennu anjira utuu inni siin jedhu hin callisin gara jabinni kee sin dhibu yoo ta'e iyyuu Waaqayyoon hin dhiba. Ani Waaqayyoodha jedhee Museetti kan inni dubbate inni sadaffaan abbaa isaanii akka ta'e barsiisuu barbaadeeti. Sabni Israa'el bara Abrahaamii jalqabanii saba Waaqayyoo waan jedhamaniif saba Israa'el warri hin ta'in hundinuu saba Waaqayyoo hin jedhamne. Saba biraa keessaa amantiidhaan warri dabalaman saba Waaqayyoo yoo ta'an iyyuu duraan saba isaan turre jechuudha. Amma garuu Waaqayyo abbaa warra isa amanate hundumaati. Waaqayyo abbaa keeti. Waaqayyo abbaa kooti. Warra isa amanataniif abdataniif inni abbaadha. Iyya ijoollee isaatii kan dhaga'e inni Waaqayyoodha. Afee dura saatiriise wabaayeen saatiriise of amansiise wangoodu qabama nan beeka wangoodu qabama nan beeka eessumaan eega akeeka qabama nan beeka akeeka iyya isaanii dhaga'e kan callise baay'eedha. Imimmaan isaanii argee kan dhiise danuudha. Immi kee nama biratti dogoggoramuu danda'a. Waaqayyo garuu hin dogoggoru. Haaleluyyaa. Immi kee nama biraatiin ilaalamuu dhiisuu danda'a. Waaqayyo garuu dhimma kee ilaalee hojjechuu barbaada. Abbaa isaanii inni ta'e Waaqayyo garuu cal jechuu hin dandeenye.